Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amma bikkiin hin jiru kun gartee Faatumaa Miskii biraan jira. Iddoo jimaatti gurgurani. Bakki tuni akkaataa jimaatti gurguran kun uummanni keenya gariinis gaa waliin maxxaneetama jira. Gariinis addaa fagatee jira. Akka muduraalee gurguraa. Mee Faatumaan odeeffadha amma. Faatuma akkaataa itti jimaa gurguraa jirtan kana Akkuma duraatti osoo ibsanaa kan itti gaariidha. Akka duraaniitti if eeggannaa godhaan jirtan jechuudha. Waan takka illee kalaas. Maaliif if eeggannaan godhu? An kooluu bitadhee haraam naan jaanii biraa sagara gannati. Eenyu siin jaaraami? Haraam sheekan naan jee. Sheeyni siin jeesan san dongora. Dongoraa miti. Sheeyni siin jeesan san dongora. Dogongoraa miti. If eeggannaan akka islaminaatti dirqama. Farsha jechaa an fadhaan haraam. Farsha farsha jechaa. Ee farsha farsha jechaa. Haya saabunaan dhiqadhu gaa. Nin dhiqata saamunaan. Harka kee dhiqadhu. Nin dhiqadha. Riqatiitii eeggadhu. Nin dhiqadha. Guwaantii kaayadhu. Duraan dhiqata guwaantii illee kaata. Eh? Amoo. Guwaantii yoo maaliif hin kaanne? Duraanuu salaataaf bishaan dhiqadhaa ugguu nyaadhuu fi ugguu dhiqadhu wajjin ugguu sagal gurguraan dhiqata guyyaarraa. Akkasimi salaataaf bishaan dhiqatta. Deebitee akkasuma nyaata dhugaatii dhiqatta. Ifiifis qaama kee dhiqatta. Maashaa Allah. Guyyaarraa gurgurta kan dhiqadha. Riqatii teetoo adda fageenya. Adda fageenya nyaataa ani maal na godhu nyaata. A'aa wanti qilleensaan dabraa bara. Ani rabbi biraatti aanan haa du'u. Akkana si godha. Nama gaddaafta ilmaan gaddaafta. Amma dhibban jira haa du'u. Eh? Haa du'u. Kumaar. Amma dubbiin tanaa miti murtiini. As deebii kara nagaati. Gartee gorsa mootummaan kannaa jirtuu fi sheekkan keenya kannaa jiran kana dalaguu qabdaati. Yoo beekan isaan biraa dhorkani. Eh? Yoo beekan biraa dhorkani isaan. Isaan gaa wal afaan wallaalanii danga rabbi furmaata fidu jaanii fi eeggataa isa jiran. Nyaanaa daanya ji'aa maraa maratti turuu dadhabdee jirti. Faatuma ammaati marrajaan kee kun marrajaa jajjabaadha. Kanaafuu arraaf asumatti si dhaaba nageetti siin jaa. Nageetti.